غبان باتو جدو غبان باتو شجن نما ناتو جدو نما في الميكود الرت يعني تاتو تيو جديرا سنا دبلتان مو دايركتري في الميكودتي غبان باتو جدو غبان باتو شجن نما ناتو جدو namanna tu narge e gabamba tu jadu gabamba tu shagge namanna tu jadu ormatin bartu amana kebeka kapite tufta jaden kara ego tujo shuma kabirtu kabajem tu tafi jalat kenya bagana gangara channel ikene tanaga nuftani eega kabajem tu ta kenya guera liga video le babari do adade dawle ti demi jura eega kuma giteniti sabontu ni kenya ga video le kenya je kabawli ni ga surbota babari do adade rati liga react eja baratu jiteniru eega video link je kabali kana fakkatu re mega gar video le kenya taw tiler binu sibanne ke patu sati barte vantani mo taxi pajaram ரவன் டேட்டல் கரேனானானே ஜேஜான் தம்பு கண்ணானே வரியானே சோ சிறு பவுரன் பைவா மாத்தி காஜேகத தூவா அஸ்ன குத்ரத்தி கம்மடா பாஞ்சது பாபிசாபா குங்கே பவுண்டகே சம்பகானே இதுன தே ஒருத்தர்னா பியாசோலன் சாம்ஜா تو ذا دراما کیو بھائی جو اکھ چراتے کا وزرا گوئے دراما کیو ہر ہی لالے تو مرو بتا تما دراما کیو اس وجرائے تو انی لالے وانتے وچ اگر داس نی کو پیس نے رمرا درجہ شتا اتا می تک کرو مو اچھو مان تے نزان گا بچو نے یا منکات فیلم ریکارڈ رت یعنی تاتو تيو جديرا سنا دبلتان مو دايركتري فيلمي كوديتي اكا دايركتر اتوكوتي فيلمي نافانو رومو مي ام مال رجرجتي اد فيلمي نافانو رومو باينا رغا وجتا مانجرا نو اما غرو وري وجتا مانجرا نمو سوسوچي غاري دا كانا غرسي ساجراني فو ينسي جراي دي من ياد غرو اكسب تشما دالو تك يرو تا دنيا نمرغي مدالو تي غانانو حفتا بايي garuso sochinke nyagari da foye samajira jeri naman meta dreamsa isa kodira jedura na jalqabeti me kodin qabiya kami qaba kodeni meta dreamsa rati kode jechuni hiriya gara jechu hiriya bayina matisiko jechu hiriya jala wajin bua bay baye darbani jechu filmin kunisi sena hiriyota ratikanun daida hiriyon gati akami akawli fkafalan hamma makawli wajin jiratan kayo wali amma makade garan kanagarsi suda so filmi baye midaga wan hara wan akami qabate dufira kode kode ni generisa comedy da gutuma gutit comedy da sanana lamo tato to rabuleyi fi warren hara walti dabalu dar kanu jitame كل كل نسور سغليساس بايي فو ياكتهو في ميشال يفيدم نورا كاسي اوغي يلي اوغي سو تفيدم ني دبلتي بايي فو يسورا في تدمانيرا سو ايغا داوتون مو يلالني مال مالك فو ييمو قالات سانو غوجو دندويتش غياني بساس سنبتا غدادا اكد امساتيس اكواميتشاتيس يو قباتي اي اي بيسا سنبتا غدا فولكين درجيرو دلبتا ساعتي سديت رت هوتيل انترناشنال ايليلي كاسانشتي كنرغمودا هندوم توار غمني نوجن نفني هابشنناني كولفني تبتني انجوي غدني سدركا فيلمنا فانورمو ارغيس الى لاني هاد فيلمي كودي رتي برودوسرين انا دا انا تبروديوس غدي اكتينغ كيساتس غيقبا مي فيلمين كودي وان هارامال غوتي فير اكا برودوسر اتوكوتي ايغا اما سدركات فيلمين وجتمو سدركا غودا رغي اجرا نبرتي هاغس مارا سدركا سنه ليغو باتو garu ahmedan damet mutanno mamurasa qamnuralle kawdani wonto tarat iyefata mundir qamataan wonto takka qulqulina sagale qulqulina video namota mutanno gaggari qabano ji kana kesatti namota haras fidudan hoji kana dubam namota jiran kamera dani editing gidani wonto sana sana tiyefanna tilachu dano jenne jirra karakenya ega
gaarii ta'a jennee akka yaannutti fooyyee qabu jennee wantoota yaannu fooyyee suuratti xiyyeeffannee hojjennee jirra. Xinnoonni kuni addaan godhadhee mayyaada. Bu'aabayii fiilmii koodii hojjechuudhaaf keessa dabartan maal fakkaatame akka piroodiyuusaraatti? Egaa bu'aabayiin akka piroodiyuusaraatti waan hojjechuu danda'u inni jalqabaa baasii keenyatu guddaa ture. Kan inni waraabame magaalaa Adaamaattidha. Ta'us garuu namoota baay'een isaanii Finfinnee keessa namoota jiraatan turan namoota hojii kanaaf fayyadamne jechuudha. So warra kana fuunee achitti seetingii achitti qopheessinii akka isaan achi turan torban sadii ji'a tokko akka isaan achi turan godhamee isarratti immoo egaa tiraanspoorteeshiniin jiraa kan isaanii jiraa sun salphaan ture chaalenjii guddaa ture jechuudha. Isaan alatti garuu wanta abdannee turreetu ture. Atiliist hojii kana hojjenne erga baanee booda dhaabbatoota wajjin hojjennu wayii ni arganna. Paartinarii wajjin taanee hojjennu ni arganna jennee yaadnee turre. Egaa kabajamtoota keenyaa viidiyoolee keenyaa lammaffaadhaan illee egaa akkuma argitanii koomeediyaanonni keenya illee egaa fiilmii ajaa'ibaa tokko kan isaan baasanii jiranidha. Akkasumas illee egaa mata dureen isaa koddee kan jedhamu guyyaa kaleessaa sanbata kan inni eebbifamee turedha. Egaa kun waan baay'ee tokko namatti tolu. Egaa obboloowwan keenya kun illee egaa yeroo baay'eedhaa fi fiilmoota baay'ee babbareedoo afaan Oromoodhaan illee egaa kan hojjechaa turanii har'allee egaa kan isaan hojjechaa jiranidha. Aartii Oromoo gurguddisuu keessatti illee egaa obboloowwan keenya kun baay'ee tokko ga'ee guddaadha. Kan isaan taphachaa jiran ammayyuu egaa baay'ee tokko namni tolaa isinillee egaa koomeentii jalatti baay'ee tokko baga gammadanii jechuun dagatinaan isiniin jira. Egaa viidiyoolee baay'ee bareedaa ta'e akka abdii guddaan qaba. Immee egaa gara viidiyoolee keenya ta'utti immoo darbe. Booneetii miti beektaa, booneetii miti ani bo'ee tansi dhabe. Tuqaa malee boosi jikoo sosobaan dadhabe. Sosobeen dadhabee gabaan baatu jedhu gabaan baatu shaggeen namaan naatu jedhu namaan naatu narge. Gabaan baatu jedhu gabaan baatu shaggeen namaan naatu jedhu namaan naatu narge. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenyaa viidiyoolee keenyaa dhumaa waliin illee egaa akkuma argitanitti sabboontittii keenyaa tiiktookii ajaa'ibaa viidiyooleewwan baay'ee bareedoo adda addaa kan isheen hojjechaa ooltu sirboota babbareedoo adda addaa irratti illee egaa reaktii ajaa'ibaa kan dalagaa ooltudha. Egaa guyyaarraallee egaa viidiyoolee bareedaa kanaan dhuftee jirti. Egaa viidiyoolee keenyaa akkuma ilaala jirtanitti illee egaa tiiktookaroonni keenyaa viidiyooleewwan baay'ee babbareedoo akkasumas illee egaa aartii guddisuu keessatti akkasumas aadaa isaanii afaan isaanii guddisuu keessatti illee egaa ga'ee guddaa kan isaan taphachaa jiranidha. Egaa isinillee akkuma argitanitti. Egaa viidiyooleen keenya guyyaarraa kana fakkaataa ture. Egaa isinillee akkatti bu'aartan abdii guddaan qaba. Egaa warreen chaanalii keenya faraatatan immoo sabiskiraayibii gochuun maatii keenya ta'uun dagatinaan isin jira. Akkasumas illee egaa viidiyoolee kana laayikii gochuun dagatinaa yoo yaada qabaatan immoo egaa koomeentii irratti nu barreessuun dagatinaa. Amma viidiyoolee biroo waliin dhuunfamu immoo nagaatti nu.